welcome our presentation. First of all, my name is Emmanuel Casson. Today presentation is grade 11 history, unit 4. So unit 4 says the Middle Age and early modern. 500 up to 1789. The Middle Age and early modern world. Kana yeroo jennu bara giddu galeessaa fi addunyaa ammayyaa jalqabaa jechuudha. Introduction. Seensa. This unit deals with two major periods in the history of the world. Kana yeroo jedhu yuunitiin kun seenaa addunyaa keessatti yeroowwan gurguddoo lama ni ilaalla jechuudha yuunitii kana keessatti. They are the Middle Age or medieval period in Europe, the Middle East and the Far East, covering the period about 500 up to 1500 and early modern world, which occurred about 1500 AD to 1789. Kana yeroo jennu isaanis yeroo bara giddu galeessaa Awurooppaa fi yeroo bahaa giddu galeessaa fi bahaa fagoo keessatti yeroo uwwisuu yookaan gara bara 500 dhaloota kiristoosiin booda hanga bara 1500 fi addunyaa ammayyaa jalqabaa kan gara 1500 ta'ee dhaloota kiristoosiin after days booda hanga bara 789 kana kan jiru gidduu jiru yuunitii kana keessatti ni ilaalla jechuudha. The Middle Age is the generally period which came after the end of the ancient period and before beginning of the early modern world. Kana yeroo jennu bara giddu galeessaa jechuun akka walii garaatti generaalii isaa yeroo ilaallu yeroo xumuraan booda dhufedha. Bara durii fi jalqaba addunyaa ammayyaa dura jechuudha. It was period of about 100 years after years from about 500 AD when the West Roman Empire declined to the beginning of early capitalist relation and the development of early capitalism in about 1500 AD. Kana yeroo jedhu gara waggaa 1000 naannoo bara waggaa 500 irraa eegalee yeroo impaayerri Roomaa gadi bu'ee declined ta'aa dhufe kana keessa gara jalqabaa fi guddina kaapitaalizimii jalqaba waa'ee bara 1500 dhaloota kiristoosiin booda kanaas ni ilaalla jechuudha. The early modern period also covers the time from 1500 to beginning of the French Revolution. Kana yeroo jennu barri ammayyaa jalqabaa yeroo bara 1500 hanga jalqaba warraaqsa warra Faransaayii bara 1789 gidduu kan jiru seensa isaa kanarraa kaanee ilaaluu ni dandeenya. Inni biraan keetermisii kana jalatti konseptii kana kan nuti qabachuu qabnu maanoor, baasaals, renisens, kaliifeet, Justinian Code and Lutheranism kan jennu kana ni ilaalla jechuudha. Mata dureen keenya irraa 4.1
the European Middle Age, bara giddugoleessaa kan warra Awurooppaa kan jedhu kana ni ilaalla jechuudha. Kana irratti bara giddugaleessaa kan warra Awurooppaa kanaa ni ilaalla jechuudha. Mata dureen keenya guddichi inni guddichi The Fall of the Western Roman Empire and the Dawn of the Middle Age kan jedhudha. Osoo gara mata duree kanaatti ibsa isaatiin darbinii jalqaba Brain Storming Question kana caqasnee haa dabarru. Mention the future of the civilization of Western Roman Empire that survived it and passed on to the medieval and modern times Europe. Kana yeroo jedhu amaloota qaroomina impaayera Roomaa dhiyaa fi gara bara giddu galeessaa fi ammayyaa kan Awurooppaatti darbe jechuu barbaadeeti. Brainstorming question kana keessatti gara dhumaarratti mata duree kana jalatti waliin ni ilaalla jechuudha. Inni itti aanu how did the Christian Church become the main civilizing force of early Middle Age Western Europe? Kana yeroo jedhu waaldaan akkamitti humna qaroomina ijoo jalqabaa ta'ee fi bara giddugaleessaa kan Awurooppaa dhihaatti akkamitti giddugaleessa humna jalqabaa qaroomina ijoo ta'ee jechuu barbaadeeti. Mata duree keenyarraa yeroo kaanu the decline of Western Roman Empire took place over many years yeroo jedhu kufaatii impaayera Roomaa fi barii giddu galeessaa kana keessatti kufaatiin impaayera Roomaa dhiyaa waggoota dheeraa keessatti ra'ate raawwatame jechuudha. It is final collapse was the result of worsening internal problems, the separation of the Western Empire from the western eastern part of 395 AD. Kana yeroo jedhu final collapse kufaatii isaa keessaa inni dhumaa rakkoo keessoo itti hammaachuudhaan impaayera dhiyaarraa adda ba'uu fi kutaa bahaa sooreyyii warra jedhaman bara 395tti and outside invasion by successive waves Germanic people. Kana yeroo jedhutti weerara alaa dalga namoota uummata warra Jarmanii jedhamaniin dhiibbaan irra ga'aa ture. The Germanic tribes originally came from Scandinavia in Northern Europe and they moved to Central Europe early times. Gosootni Jarmanii jalqabaa kaaba Awurooppaatti Iskaandinaaviyaa irraa kan dhufan yoo ta'u akkasumas gara giddugaleessa Awurooppaattis warra ce'anidha. Gosootni Jarmanii Germanic tribes kan nuyi jennudha. By 3rd century AD they occupied the northern and western eastern front of the Roman Empire. Jaarraa sadaffaatti daangaa kaabaa fi baha impaayera kan warra Roomaa dhuunfataniiru. Eenyuun jechuudha gosootni Jarmanii kun. Some German tribes adapted the civilization of the Roman neighbors. Kana yeroo jedhutti gosoonni Jarmanii tokko tokkos ollaa isaanii kan taate Roomaa irraa qaroomina fudhataniiru. Qarooma Roomaan
dalagaa turte seenaa keessatti kaa Roomaa sivilaayizeeshiniin qarooma hedduu kan isheen addunyaa kanaaf gumaachitedha. Gosootni Jarmanii kun yeroo gara Roomaatti dhufan kanaa sivilaayizeeshinii akka isaan dhuunfatan asirratti ni ilaalla jechuudha. The traded with Roman merchant learned to farm the land and accept Christianity as their religion. Kana yeroo jennutti gosootni Jarmanii kun daldaaltonni Roomaa wajjin kan daldalan lafa qoruu baratan or lafa kukkutuu or lafa warroota qoqqotan baratan fi kiristaanummaan akka amantii isaaniitti accept godhan hin fudhatan jechuudha. But garuu most Germans were organized into tribal lines each being governed by a chief. Kana yeroo jennu Jarmanoon irra caalaan isaanii kan isaan ittiin bulfaman sarara gosa tokko yookaan hangafa tokko ta'uu isaaniiti. The Romans called them barbarians. Warri Roomaa kunis barbaarota jedhanii isaan waamu jechuudha. In the 5th century AD, in effort to escape from attacks by the hands of Central Asia, Germanic tribes began invading Roman territory itself. Kana yeroo jedhu jaarraa shanaffaa keessa after days keessatti haleellaa aans giddu galeessa Eeshiyaa irraa miliquuf carraaqqiin godhame keessatti gosootni Jarmanii mataamti isaaniiyyuu naannoo Roomaa weeraruu jalqaban. By then, the Roman Empire had lost much its great power and its army could not defend the longer frontier. Yeroo sanatti Impaayirri Roomaa humna isa guddichaa fi waraanni isaa daangaa dheeraallee ittisuu hin dandeenye jedha. Waraanni isaa not defend the longer frontier. Daangaa dheeraarraa diinota kana Germanic tribesii kana to'achuu qolachuu hin dandeenye jechuudha. The Visigoths invaded Spain in about 416 AD. Kana jechuun egaa gara bara 416 after deetitti Visigoths ergamtoota isaa kan akka Angles, Jutes and the Saxons began to settle in Britain in about 450 AD. Yeroo kana jedhutti kana keessatti Juutes, Saaksoon warroonni jedhaman kun Ispeeniin weeraruun Britain keessatti qabachuu aangoo dhaabuu jalqaban jechuudha. The Franks established a kingdom in Gaul known France in the 480s AD. Bara 480moota keessaa Franks Gaul amma biyya Faransaay jennee waamnu keessatti mootummoota hundeessuu kan isaan jalqabanidha jechuudha. At about the same time, the Ostrogoths invaded Italy. Yeroo wal fakkaataa kana keessatti yeroo weerara dhufe kana keessatti Ostrogoths Xaaliyaaniin weeraran. Ostrogoths eenyuun weeraran? Itaalii kan isaan weeraranii Romans in 476 AD. Roma fell into the hands of the Germanic tribes. Kana jechuun immoo Roomaan bara 476 after deetii keessa kan gosoota Jarmaniitiin harka isaanii irratti akka isheen kuftee ni hima jechuudha. The invasion Germanic tribes divided the Age Roman Empire to many Germanic feudal kingdoms. Weerarri
gosoota Jarmanii kun impaayera Roomaa guddaa kanarratti taasifameen mootummaa fiwudaalawaa Jarmaniin hedduutti qoode. Warrootuma Jarmanii kanaa mootummaata fiwudaalawaa kan isaan ta'an bakka garaa garaatti akka inni qoodedha kan inni himu jechuudha. The strong local government of the empire disappeared. Kana jechuun mootummoonni ciccimoo naannoo sanaa ni badan. Mootummoonni ciccimoo seenaa keessatti Roomaan impaayera cimaa mootummoota ciccimoo hundeessuudhaan kan isheen beekamtudha. Yeroo weerarri gosoota Jarmanii kun Roomaa irratti gaggeeffamu mootonni naannoo sanaa badaa akka isaan adeemanidha jechuudha. The invasion also destroyed the trade that Rome has established. Kana jechuun immoo daldalli warri Roomaan hundeessanis ni barbadaa'e yookaan badaa akka inni adeemedha jechuudha. Consequently, the majority of the people moved from towns to the countryside and became peasants. Kanarraas kan ka'e harki caalaan uummanni magaalota irraa gara baadiyyaatti yeroo godaansa gaggeessan yeroo ce'an baay'een isaanii maal ta'anii qonnaan bultoota yookaan piizaantota warra mootummoota gabbaran qotanii akka isaan ta'anidha jechuudha. Sometimes were completely abandoned and gradually disappeared. Kana jechuun immoo magaalonni tokko tokko suuta osoo gatamaa deemanii akka isaan badan illee ni hubanna jechuudha asirraa. Ancient literature and architecture, painting and sculpture declined. Warri Roomaa kun seenaa isaaniirraa ka'uudhaan ogbarruu durii ijaarsi fakkii siidaan kun immoo gadi bu'aa declined ta'aa adeemee jechuudha. However, haa ta'u malee the Roman Empire passed on to Europe some important things, especially the Latin language and literature and Roman laws. Haa ta'u malee impaayerri Roomaa gara Awurooppaatti erga daddarbeen booda keessattuu wantoonni akka ogbarruu laatiin seera Roomaa baay'een barbaachisoo akka ta'anidha kan inni himu jechuudha. The Roman Christian Church was the only surviving institution that provided leadership for the people and saved Western Europe from complete ignorance. Yeroo kana jedhutti waaldaan kiristaanaa illee dhaabbata lubbuun hafee kan geggeessummaaf kennee qofa akka inni ture ni hubanna. The popes, bishops and other church leaders took over many faction of government after the Roman emperors lost power. Phaaphaasonni, qeesonni, hooggantoonni, hayyoonni waaldaa Roomaa biroon illee mootota Roomaan ergoota kukkufanii booda hojiin mootummaa hedduu akka isaan fudhatanis ni hima. Aangoon isaaniis akka inni babbades duukaa ni hima jechuudha. The church collected taxes and maintained law in order. Church building, service, hospital for sick and inns for travelers. Egaan waaldonni jechuudha gibira walitti qabdee seeraa fi sirna eegaa turte kuni gamoon mana kiristaanaa dhukkubsattootaaf akka hospitaalaatti akka inni tajaajilaa ture. Imaltoota karaa deemaniif immoo akka mana keessummaa akka mana ciisichaatti kan tajaajilu ture. Dhuma impaayera Roomaa kun downfall declined ta'uu ishee irraa kan ka'edha jechuudha. Qabxiin inni biraa immoo 4.111 The Eastern Roman Byzantine Empire. The Eastern Roman Byzantine Empire. Kana jechuun impaayera Roomaa bahaa Byzantine jechuudha. Kun immoo in the 330
AD, the Roman Emperor Constantine the Great moved in capital from Rome to Byzantine. Kana jechuun immoo bara 330 AD'tti mootiin Roomaa Qonstaantinoos guddicha, Qonstaantinoos the Great kan jedhamu kuni mootii impaayera Byzantine hoogganu ture. Inni guddaan kun magaalaa kana Roomaa irraa gara Byzantine'itti kan jijjiire jechuudha. Roomaa irraa gara Byzantine'itti kan inni jijjiire jechuudha. The city was renamed Constantinople after him. Magaalittiin maqaan isaa Constantinople jedhee akka inni moggaase jechuudha. The Roman Empire was practically divided into West Roman Empire and East Roman Empire in 395 AD. Kana jechuun immoo Empire Roomaa akkasiin bakka lamatti qoodamtullee ni hima. Empire Roomaa kun bakka lamatti akkasiin cabdee jirtu ni hima. Innis Empire Roomaa dhiyaa fi Empire Roomaa bahaa bara 395 ergii dhaloota Kiristoosiin booda jechuudha. After death, ergii gooftaan dhalate booda jechuudha. The Eastern Roman Empire was called Byzantine after the previous name of Constantinople. Kana jechuun immoo Empire Roomaa bahaa maqaan kanaan dura Constantinople jedhamee ittiin waamamaa ture. Byzantine jedhama ture. The Western Roman Empire finally collapsed in 476 AD. Empire dhiyaa kun dhuma bara 476 keessatti kan kufuu eegalte yoo ta'u, while the East continued to survive for another 1000 years. Gama biraatiin immoo impaayerumti kun bahaan immoo jiraachuu itti fufte waggoota 1000 kan biraa jechuudha. Waggoota 1000 kan biraa jechuudha. This was because East Roman Empire was not geographically so open attacked by German tribes except in Balkans jechuudha. Kunis immoo kan ta'e Empire Roomaa kun jiyoogiraafikaalawaa waan hin turreefi jechuudha. Kanarraa kan ka'e haleellaan kan inni gosoota Jarmaniin Baalkaan irraa kan hafe haleellaan kan irratti akka inni baname ni hima jechuudha. It was also richer and had more population and more towns and cities defensive walls than the West. Kana yeroo jedhutti immoo akkasumas badhaadhinaa fi uummatoota magaalaa fi dallaan itti isaan qaban illee baay'een warra dhiyaa akka inni caalu jechuudha. In the Byzantine Empire, the emperor was the absolute ruler and the sole lawmaker. Kana jechuun immoo Empire Byzantine keessatti emperoraan bulchaa guutuu fi seera tokkichaan kan buluu ture jechuudha. Empress Theodora in 497 up to 548 who was Justinian's wife, advisor and co-ruler, contributed to the greatness of the empire. Kana jechuun immoo Empire Theodora kan jedhamtu haadha warraa Justinianii gorsituu fi bulchaa waliin turte. Kan isheen bara mootummaa Justinianii kana keessatti kan isheen gumaachite greatness empire kan jedhamu guddummaa empireaa illee kan isheen gumaachite ni hima jechuudha. She sometimes challenged her husband and pursued her
our policies in government affairs jedha. Impaayera ta'e duraa kana keessatti yeroo tokko tokko imaammata imaammatuma kan keessatti abbaa warraa ishee mormitee imaammata kan mootummaa bulchiinsa sana keessatti jechuudha mormitee kan isheellee yeroo tokko tokko akka isheen hordoftu ni hima jechuudha. The people paid heavy tax to support the government jedha jechuudha. Kun immoo mootummaanis gama jireenyaan waan hunda to'atee akkasumas dhiibbaa guddaa qondaaltota waaldaa irrallee akka inni irraan ga'aa ture. Uummannis kaffaltii gibiraa bulchiinsa mootummaa sanaa fi kan isaan deeggaranii kan isaan kafalaa turanii jechuudha. The Byzantine Empire is greatness size under Justinian 527 up to 565 AD. During his reign, Italy, part of Spain, and the old Roman province of Africa, known Tunisia, it west were conquered. Kan inni jechuudha. Impaayerri Byzantine Justinianiin kun bara 527 hanga bara 565 after deezii jalatti guddina isaa sadarkaa guddaarraan kan inni ga'edha. Impaayerumti kun immoo bara bulchiinsa isaa keessatti xaaliyaaniin qaama ispeenii yeroo turtee fi bulchiinsi ammaa roomaa durii bulchiinsi roomaa durii afrikaan ammoo tuniziyaa ammaa yookaan dhiyaa keessatti kan isaanii injifatan jechuudha. Impaayerri kun duraan kan akka eeshiyaa xiqqoo amma turkii jedhamanii akka inni qabatee ture jechuudha. Kan akka impaayeraan already incorporated Asia Minor, known Turkey, the Balkan Peninsula, Egypt, Palestine and Syria. Kana jechuun egaan peninsulaan baalkaaniin gibsiin falastaayiniin sooriyaan yeroo isaanii qaama kana keessatti hammatamanii turanii asirraa ni argina jechuudha. The Byzantine organized money law of the ancient Romans. Kana jechuun immoo Byzantiniin seera roomaa durii hedduu kan isheen qindeessee jechuudha. This collection of laws was referred to as the Justinian Code and ever since have been the basis of the legal system of many countries. Kana yeroo jedhu impaayerumti Byzantine kun kuusaa seerotaa kan seera Justinian jedhamee kan waamamuu fi ergasii kaasee bu'uura sirna seeraa kan ta'edha jechuudha. Bu'uura sirna seeraa kan ta'edha jechuudha. Justinian also built the church of Hagia Sophia or St. Sophia from 532 537 AD. Kana jechuun Justinian impaayerri jedhamu suni waaldaa Hagiyaa Soofiyaa kan inni jedhu bara 532 fi bara 537tti akka inni ijaarsisee jechuudha. Which was the emperor's and the most splendid Christian church in Constantinople. Kana jechuun immoo kan impaayera sanaa waaldaa guddaa fi baay'ee bareedaa ture jechuudha. Waaldaan suni waaldaan Hagiyaa Soofiyaa jedhamu kun baay'ee miidhagaa ture jechuudha. Most of the people of Byzantine Empire were poor farmers who raised grapes, olives and wheat or herded sheep. Kana yeroo jennu namoonni impaayera Byzantine irra caalaan isaanii kan akka qonnaan bultoota hiyyeeyyii kan akka wayinii guddisanii ittiin jiraatan kan akka meeshaalee zeetiin irraa oomishamu kan akka saliixaa oomishanii kan akka qamadii yookaan baay'een isaanii kan akka tiksee hoolaallee akka isaan turan ni hima jechuudha. Merchants and craft workers practiced their trade in the towns and the large cities. The empire imported silk, spices, and luxury goods from China. Kana yeroo jedhutti impaayerri kun kan inni daldaltootaa fi
hojjettoonni hojii harkaa hojjetan illee kan shaakalan magaalaa fi magaalota gurguddoo irratti. Impaayerri kun hundi immoo chaayinaa irraa meeshaalee kan akka silkii, mi'eessituuwwan qananii garaa garaa biyya alaatii akka inni galfataa turee seenaan ni hima jechuudha. Chaartii kanarraa bara Byzantine Empire, bara Impaayera Byzantinii ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Bara Impaayerri Byzantinii keessatti geggeeffamaa ture chaartii kanarraa hubachuu ni dandeenya jechuudha. Chaartii kana tekstibukii keessan irraa ilaaluu ni dandeessu. The Byzantine preserved ancient Greece literature and philosophy as well as Roman governmental and legal tradition. Kana jechuun immoo Byzantiniin ogbarruu fi falaasama Giriikii durii akkasumas duudhaa fi seera Roomaa kan eeganiiru jechuudha. Seera Roomaa kan tiksaniiru jechuudha. Eenyu? Warri Byzantine jechuudha. Orthodox Christianity, Greek culture and Roman customs flourished in the empire which thus served a link between ancient and modern European civilization. Kana jechuun kiristaanummaan amantii warra ortodoksii fi aadaa Giriikii fi aadaa warra Roomaa impaayera keessatti kan dagaage, kunis Awurooppaa durii fi kan warra amma Awurooppaa ammayyaa gidduutti qaroominaan akka walitti dhufeenyaatti kan inni tajaajile jechuudha. Sivilaayizeeshiniin kun akka isaan biyyoonni kun namoonni kun walitti dhufaniif kan tajaajile kan akka sivilaayizeeshiniin inni isa tokko jechuudha. Sivilaayizeeshiniin isa tokko jechuudha. Sivilaayizeeshiniin isa tokko jechuudha. Christianity becomes the official state religion. Kiristaanummaan amantii mootummaa ofiisaa ta'e jechuudha. Kiristaanitiin mootummaa ofiisaatiin kan inni of hogganu jechuudha. Bara Byzantine Empire kana keessatti jechuudha. It had a strong influence on Byzantine art, music and architecture. Kana jechuun immoo aartii, muuziqaa fi ijaarsi Byzantine irratti dhiibbaa cimaa qaba ture jechuudha. Aartii fi muuziqaa fi ijaarsonni garaa garaa mootummoota Byzantine irratti dhiibbaa cimaa akka inni qabu ture ni hima jechuudha. Byzantine missionary spread Christianity through the empire and converted the Russian and other Slavic people Orthodox Christianity. Kana jechuun immoo miisiyoonni Byzantine guutummaatti kiristaanummaan babal'achuu yeroo jalqaban isaanumta ofii isaanii yeroo babal'isan impaayera Raashiyaa fi uummantoonni biroon gara kiristaanummaa ortodoksiitti akka inni jijjiire jechuudha. Bara mootummaa Byzantine Empire kana keessatti jechuudha. They also translated church service and the Bible from Greek into the Old Slavic language in addition to the inventing an alphabet later called Cyrillic for it. Akkasumas tajaajila waaldaa fi macaafa qulqulluu afaan Giriikii irraa gara afaan warra duriitti kan hiikan jechuudha. Qubee boodarra Saayilik jedhamu kalaqanii qubeen kun har'a Raashiyaa fi Baalkaan baay'ee keessatti akka fayyadaa jiru seenaan ni hima jechuudha. The Cyrillic alphabet used Russia and much of Balkans today. Har'a Baalkaansii keessatti kan inni qubeen kun akka inni tajaajilaa jiru seenaan ni hima jechuudha. In the 11th century 10 after 54 AD the medieval Christian church split into branches, namely Western Catholic and Eastern Greek and Russian Orthodox Church. Jaarraa 11ffaa keessa qaba. Bara 1554 AD waaldaan kiristaanaa bara giddu galeessaa dameewwan lamatti akka isaan caban gargar bahan akka isaan qoodaman divaayid ta'an ni hima jechuudha. Isaanis kaatolikii dhiyaa fi bahan ammoo Giriikii fi Raashiyaa waaldoota warra kan ortodoksii jechuudha. Waaldoota kanii warra ortodoksii jechuudha. One of the reason for division was dispute over the authority of the church. Kana yeroo jedhutti immoo
tokkoon sababoota qoqqoodiinsa kanaa keessa falmiin aangoo mana kiristaanaa irratti kan ka'e ture jechuudha. Yeroo sanatti qoqqoodamiinsa aangoodhaa jedhanii amantii kanallee kan isaan qoqqoodaa turan jechuudha. Bara Byzantine Empire kana keessa the Eastern Orthodox Church did not accept that the Pope of Rome had jurisdiction over the East as well as the West and the right to decide by himself on matters of Christian doctrine. Kana jechuun immoo waaldaan bahan ortodoksiin Phaaphaasii Roomaa akka isaa ta'etti warra dhiyaa fi mirga dhimma barumsaa kiristaanaa irratti ofii isaatiin kan murteessu jechuudha. Bahan Phaaphaasii warra Roomaa kan warra ortodoksii jechuudha. Mirga dhimma barumsoota garaagaraa kan kiristaana irratti ofii isaatiin kan murteessu ta'udha. Kun immoo maal fidee caccabiinsa amantii, qoqqoodamiinsa, gargar ba'iinsa amantii kana keessatti kan aangoo namoonni as keessatti mana amantii keessa taa'anii aangoo barbaadan illee ni jiru. Kana keessatti qoqqoodamiinsa aangoo illee akka inni fidee ni hima jechuudha. After Justinian death in 565 AD. Kana jechuun immoo du'a mootii Justinianiin bara 563 AD'n booda Germanic tribes gosoonni Germany jechuudha attacked the Byzantine Empire on all fronts. Kana jechuun immoo Empire Byzantinein hunda irratti akka isaan duulan illee ni hima jechuudha. The empire was also highly threatened by Persian invasion. Kana jechuun immoo impaayirri kun weerara Pershiyaa jechuun maqaa ishee durii Faaris warra jedhamaniin balaa guddaa akka isaan geessisan seenaan ni himaa jechuudha. However, haa ta'u malee Heraclius kan jedhamu kun bara 610 bara 642tti after death and the Persian threat by defending them in the bloody ravaging and executing war he waged on the between 624 and 626 AD. Kana jechuun immoo Heraclius kan jedhamu bara 610 bara 642tti dhiiga isaan akkanillee hinjifate Pershiyaa or Faarisii kana akka inni xumuree ni hima jechuudha. But garuu the empire lost much territory to Arabs in 7th century AD. Kana yeroo jedhu immoo jaarraa torbaffaa keessa empire arabootaan dhaabiinsa daangaallee akka isaan geessisaa turanii ni hima jechuudha. The Byzantine Empire began collapse in 11th century. Kana jechuun immoo jaarraa 11ffaa keessa empire Byzantine kufuu decline ta'uu jalqabe jechuudha. By the 1071 the Norman Viking or Norsemen from the kingdom of Franks had taken southern Italy. Kana yeroo jennu immoo bara 1071tti Norman Vikings yookaan Norsemen kan jedhamu mootummaa Firankii irraa kibba Xaaliyaanii fudhatee ture jechuudha. It is the same years the Seljuks defeated Byzantine army, Battle of Manzikert. With this defeat began the decline of Byzantine control over Asia Minor kan jedhudha. Kanarratti kan bara wal fakkaatutti at that time Seljuk Turkisiin waraana Byzantine lola bakka Manzikert Battle of Manzikert irratti injifate jechuudha. Byzantine control over Asia Minor warri Byzantine Asia xiqqittii kana
akka isaan kufaatii kanaan jalqabee Eeshiyaa xiqqittiin kunillee akka isheen irratti to'annoon geggeeffame ni hima jechuudha. Eeshiyaan xiqqittiin kun akka isheen to'atamte ni hima. In addition itti dabalataan the Turkish invading the Holy Land. Warri Turkoonni kunis lafa qulqulluu Holy Land kan jedhamu akka isaan weeraranii jechuudha. Holy Land kan jedhamtu kun Yerusaalemiin jechuudha. Biyya Israa'el keessatti kan argamtu jechuudha. In 1095 Emperor Alex First Comnenus 1081 up to 1118 asked the Christians of Western Europe to help defend the empire against the Turks. Kana jechuun immoo bara 1095tti Empire Alexander the First Comnenus kan jedhamu bara 1081 hanga bara 1118tti Awurooppaa Empire Turkootaa irraa ittisuuf yookiin waraana kana lola kana to'annoo kana gargaaruuf kiristaanota warra dhiyaa gaafatee jechuudha. Eenyu Emperor Alexander First Comnenus kan jedhamnu kun irraa qolachuuf illee akka inni gaafatee turedha. The excessive military expedition of Christian against the invaders of the Holy Land became known as the Crusades. The Crusades. Kana jechuun immoo imala waraana walitti aansuudhaan kiristaanonni weerartoota biyya qulqulluu irratti kan isaan geggeessan warra fannoo jedhamuun beekamu. Fannoo jedhamuun beekamu Crusades jechuudha. Warri Crusades kun fannoo kan isaan jedhamanii fi uffata isaanii irratti bifa qaxxaamuraan cracks kan jedhu kanaan bifa qaxxaamuraan uffata isaatiin irratti kan warra hojjisiifatanii deeman kanadha jechuudha. Warri waraana fannoo jedhamuun kan beekaman during the first Crusades 1096 up to 1099 Crusaders regained the coastal regions of the Holy Land. Kana yeroo jennu immoo yeroo warri waraana fannoo jalqabaa bara 1096 hanga bara 1099tti warri fannoo naannoo qarqara galaana biyya qulqulluu akka isaan deebifatan illee seenaan ni hima jechuudha. Akka isaan qarqara kana in the long run, however, they could not save the Byzantine Empire by the late 4th century, and Constantinople and part of Greece were all the remained of the empire. Kana jechuun immoo fiigicha dheeraan kun garuu impaayera Byzantiniin baraaruu hin dandeenye, fayyaduu hin dandeenye jechuudha. Dhuma jaarraa 14ffaatti impaayera sana keessaa kan hafe hundi isaanii Qonxanxinaasii fi kutaalee Giriikii qofatu akka isaan turanii jechuudha. Dhuma irratti impaayerri Byzantinii bara 1453 kufuudhaan Turkoonni Usmaaniyaa Konstaantinopoliin akka isaan injifatan, akka isaan to'atan, akka isaan conquered godhanii seenaan ni hima jechuudha. Akka isaan impaayera Byzantinii kana akka isaan conquered godhanii seenaan ni dubbata jechuudha. Kanarraa kan ka'uun the last Byzantine Emperor Constantine kan jedhamu kun dead while defending the city. Emperorri kun waraana kana qolachuuf osoo dirreerra ba'ee waraana kana qolachaa jiru dirree magaalaa isaa keessatti akka inni wareegame, akka inni boqote, akka inni du'e seenaan ni himaa jechuudha. Egaan mata duree keenya itti aanuun the Western Europa during the Middle Age jedhuun kanaan mata duree keenya walitti deebina. Kanaan xumurreerra. Hanga xumura ibsa keenyaatti nu waliin ta'uu keessaniif guddaa galatoomaa. Chaanaalii guddicha kana subscribe gochuun nu bira dhaabadhaa.